Iddoo Qur'aanaan faayamtee yaa teessoo gaarii barnootaa, wilkaa keessa waraabbataan taatee dheebuu diinnu baaftaa. Barnoonni ati raabsitu haa ta'uu dawaa ummataa, teessoo teenya filatamtu markaza Caffee Jannataa. Barnoonni ati raabsitu haa ta'uu dawaa ummataa, teessoo teenya filatamtu markaza Caffee Jannataa. Iddoo Qur'aanaan faayamtee yaa teessoo gaarii barnootaa, wilkaa keessa waraabbataan taatee dheebuu diinnu baaftaa. Barnoonni ati raabsitu haa ta'uu dawaa ummataa, teessoo teenya filatamtu markaza Caffee Jannataa. Barnoonni ati raabsitu haa ta'uu dawaa ummataa, teessoo teenya filatamtu markaza Caffee Jannataa. Bismillah, alhamdulillah, faaruu Rabbii kiyyaa guddaa, Rabbii nu badhaase kennaa qaalii nuuf caaltu waa hundaa. Islaamaa taa'ee uumamuun namayyuu ittiin gammada, gammachuu ittiin jiraanna kan Rabbii qabannee haadaa. Guddachaa fuuldura deemti, yoomuu hin deemtu ibbooda, isiitu walitti hidha kan kaabaa fi kibbaa hundaa. Osoo warqii harkaa qabu eenyutu carqii barbaada? Miidiin keenya baranne qarri foon qabanna haadaa. Osoo warqii harkaa qabu eenyutu carqii barbaada? Miidiin keenya baranne qarri foon qabanna haadaa. Iddoo Qur'aanaan faayamtee yaa teessoo gaarii barnootaa, wilkaa keessa waraabbataan taatee dheebuu diinnu baaftaa. Barnoonni ati raabsitu haa ta'uu dawaa ummataa, teessoo teenya filatamtu markaza Caffee Jannataa. Barnoonni ati raabsitu haa ta'uu dawaa ummataa, teessoo teenya filatamtu markaza Caffee Jannataa። ህብረተሰባችን ዛሬ በኢስላም ስም የሚጠራው አንድነታቸው ጠንክሮ ጀግና እንዲሆን ጠንካራ፣ ለዒባዳ መፈጠሩን አውቆ በሱ ላይ ይኖራል። የማያውቀውን ተምሮ ያወቀውን ያስተምራል። ራሱን አሻሽሎ ሁልጊዜም ኸይርን ይሰራል። የማያውቀውን ተምሮ በተግባር ይተገብራል። እንደዚህ አይነት ህዝብ ነው የሚፈለገው ዲናችን። ጠንክሩ፣ ዲንን ተማሩ ወንድሞች እህቶቻችን። እንደዚህ አይነት ህዝብ ነው የሚፈለገው ዲናችን። ጠንክሩ፣ ዲንን ተማሩ ወንድሞች እህቶቻችን። Dhukkuba qalbii fayyisuu barsiiftaa jecha Khaaliqaa, sagalee Qur'aanaatiin agarsiifta dandii haqaa. Galataa dadhabbiiteetii bornuuf taa'ii firdoos caayaa, Rabbiin keessi haa kabaju yaa Ustaaz Ridwaan Raayyaa. Jazaa dadhabbii tanteetii bor jannata taa'ii caayaa, Rabbiin keessi haa kabaju yaa Ustaaz Ridwaan Raayyaa. Iddoo Qur'aanaan faayamtee yaa teessoo gaarii barnootaa, wilkaa keessa waraabbataan taatee dheebuu diinnu baaftaa. Barnoonni ati raabsitu haa ta'uu dawaa ummataa, teessoo teenya filatamtu markaza Caffee Jannataa. Barnoonni ati raabsitu haa ta'uu dawaa ummataa, teessoo teenya filatamtu markaza Caffee Jannataa። የዛሬ ደስታ ልዩ ነው የዲናችን በመሆኑ፣ ትልቅ ደስታ ይሰማናል ዛሬ ደረሰልን ቀኑ። የእውቀት ቡድን ተማሪ እምነታቸውን ሊማሩ፣ ባገኙት እድል ተጠቅመው የዲንን እውቀት ተጋሩ። ይሄንን ደስታ ለመስማት ሲጠባበቁ ነበሩ፣ ሌሊትም ቀንም ተምረው ብቸኝነትን ሳይፈሩ ያለ ያለፉበት ሀሳባቸው ሳመሬም ፍሬም አፈራ። እንኳን ደስ አላችሁ ሁሉም፣ በርቱና ሁኑ ጠንካራ። እንኳን ደስ አላችሁ ሁሉም፣ በርቱና ሁኑ ጠንካራ። Diin Rabbii guddaa barachaa urjiiwwan mul'atan arraa ejaanii nama jallisu barnootaan dhorkuudhaaf irraa barachaa jirtan diin gaarii barachuudhaan baatan dharraa arraa eeyba keeysan kunoo lallituu ijaan agarraa bagattii geeysan gammadaa isiniin jennee koongeraa jabaatan ammas jabaadhaa, Rabbiitu isin gargaara. Jabaatan ammas jabaadhaa, Rabbiitu isin gargaara. Karaa Qur'aanaa qabannaan jallinaa hin qabu, karaan daandii sirriirra jirtanii gammadaa ittiin buhaara, jiraadhaa irratti waaraa. Iddoo Qur'aanaan faayamtee yaa teessoo gaarii barnoota wilkaa keeysaa waraabbataan taatee deebuu dinnu baafta. Barnoonni ati raabsitu haa ta'uu dawaa ummataa, teessoo teenya filatamtu markaza Cafee Jannataa. Barnoonni ati raabsitu haa ta'uu dawaa ummataa, teessoo teenya filatamtu markaza Cafee Jannataa. Markaza koo galatoome, waan guddaa gumaacha goote, quuqamaa diin kanaaf qabdu barsiisuudhaan tajaajilte, lammiitee diiniin dagaagsuuf barsiisuun tartiibeessite, Qur'aanaa barsiiftee lammii yeroo ta'e hunda kennite. Galataa guddaa si mala, kunoorraa bu'aa mul'ifte, qalbii diiniin jiraachifte, Qur'aanaan qalbii koraafte, dawaasii keeysaa argame qalbiileen hedduun fayyite jechuudhaan haasii galmooytu dhalootaa fi seenaa taate jechuudhaan haasii galmooytu dhalootaa fi seenaa taate. Isa dhukkuba fayyisu barsiiftaa jecha Khaaliqa, sagalee Qur'aanaatiin agarsiifta dandii haqaa. Galataa dadhabbiiteeti bor jannata taa'ii caayaa, Rabbiin keessi haa kabaju yaa Ustaaz Ridwaan Raayyaa. Rabbiin keessi haa kabaju yaa Ustaaz Ridwaan Raayyaa. Iddoo Qur'aanaan faayamtee yaa teessoo gaarii barnoota wilkaa keeysaa waraabbataan taatee dheebuu dinnu baafta. Barnoonni ati raabsitu haa ta'uu dawaa ummataa, teessoo teenya filatamtu markaza Cafee Jannataa. Barnoonni ati raabsitu haa ta'uu dawaa ummataa, teessoo teenya filatamtu markaza Cafee Jannataa. Galatoomaa isin hundi kan caayaa keessa wal gahee, kan wal faana deemaa ture, xiqqaanis guddaadhaa gahee, qixa sirriitiin bahachaa tan irraa kaayamtee gahee, tajaajila gaarii kannee warri caayaaf humna tahee. Tokkummaan osoo facaate markazni ture faca'e, tokkummaa teessantu cimse itti fufsiisuu danda'e. በህብረት አብሮ በመሆን ተሳስራችኋል፣ በጋራ አልፋችሁ መጣችሁ ዛሬ ትልቅ የችግር ተራራ። በህብረት አብሮ በመሆን ተሳስራችኋል፣ በጋራ አልፋችሁ መጣችሁ ዛሬ ትልቅ የችግር ተራራ። Tokkummaa tanaatu humna, tokkummaa jabeessaa ja'e jechaadha. Xumura kiyyaa dhaamsa goolabadhee ka'e, asittiin dhaabbadhaanii dhaamsa goolabadhee ga'e. Isa dhukkuba. Dhukkuba fayyisuu barsiifta jecha Khaaliqa, sagalee Qur'aanaatiin agarsiifta dandii haqa. Galataa dadhabbii teetii bor jannata taa'i caaya, Rabbiin kee si haa kabaju yaa Ustaaz Ridwaan Raayyaa. Rabbiin kee si haa kabaju yaa Ustaaz Ridwaan Raayyaa. Iddoo Qur'aanaan faayamtee yaa teessoo gaarii barnoota, wilkaa keessa waraabbataan taatee dheebuu diinnu baafta. Barnoonni ati raabsitu haa ta'uu dawaa ummata, teessoo teenya filatamtu markaza Caffee Jannata. Barnoonni ati raabsitu haa ta'uu dawaa ummata, teessoo teenya filatamtu markaza Caffee Jannata. Iddoo Qur'aanaan faayamtee yaa teessoo gaarii barnoota, wilkaa keessa waraabbataan taatee dheebuu diinnu baafta. Barnoonni ati raabsitu haa ta'uu dawaa ummata, teessoo teenya filatamtu markaza Caffee Jannata. Barnoonni ati raabsitu haa ta'uu dawaa ummata, teessoo teenya filatamtu markaza Caffee Jannata.